Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Akkam ooltan, hordoftoota kiyya? Nagaa fi fayyaanaaf qabdanii? Arras viidiyoo ajaa'ibaatiin isinii deebi'ee. Akkuma beeytanitti gaa yeroo hunda viidiyoo ajaa'ibaatiin isinii deebi'aa oola. Viidiyoon tiyya haalan, yaani haalan isin fayyaddi jedheetiin yaada. Keessafuu viidiyoon amma godhaa jiru waan hunda waan hin an fayyadamaa jiru, waan natural ta'e, waan yaani hedduu ittiin dadhabne, waanuma mana kee keessa qabdu fayyadamtee fuula kee bareechuu dandeessa, akkasumatti uf ibsuu dandeessa, akkasumatti finnisa yoo qabaattee ofirraa balleessuu dandeessa jechuudha. Arra addaan hin dhufe. Arra maaliin hin dhufe? Fuulli kee akka hin shuntuuramne fi namni tokko tokko umriin isaa osoo hin gahin fuulli isaa shuntuuramaa jechuudha. Keessafuu shamarran, dubra jechuudha. Takkaa'u dhalaa jechuudha. Fuulli isaa dafee shuntuura. Maaliifi? Qaamni dhalaa waa hedduudhaan, karaa hedduudhaan, haala hedduudhaan qaama isaa keessa vaayitaaminii adda addaa lose ta'a, takkaa'u dhabama, takkaa'u irrata, takkaa'u dhumaa jechuudha. Waan adda addaatiin, haala environmentiinis yoo ta'e, akkasumatti garaa qabaachuunis, ilmoo dhaluudhanis, waa hedduudhaan lose goonaa jechuudha. Saniifuu dhalaan yeroo hedduu daftee dulloomtii. Yeroo laaltan amma masalan dhiirti gizee dhalaa fuudhuu dhalarraa amata 5, amata 6, amata 7n guddatu qaba. Maaliif? Akka gizee guddatan jaartiin isaa daftee isa dura hin dulloomneef jechuudha. Dhalaan dhiira dura daftee dulloomtii. Waan adda addaatiin vaayitaamina qaama ishee keessa jiru lose gootisanii fi waan akka calcium, waan akka zinc, waan akka waa hedduudha lose gootii jechuudha. Saniif daftee dulloomtii. Saniifuu keessafuu dhalaan ufin eeyne, dhalaan ufin qaqqabne, daftee umrii isii osoo hin gahiin fuulli shuntuuraa jechuudha. Akkasumatti nama guddaa fakkaatti, wazii dhabdii, yaani bareedummina ufiidhaa dhabdii jechuu. Saniifuu dirqama of qaqqabuu isin ja'a, takkaa dirqama of qaqqabuu qabdan jechuu kiyya. Afaan kiyya wal keessa laaqatiin deema, garuu amma haalan hin tolee jira, yaani haalan hin baree jira. Faa akka gaariitti of qaqqabuu qabdanii waan taheen, yaani dirqama maallaqa cosmeticsii qaalii takkaa'u kireemota qaalii bittanii fayyadamuu osoo hin tahin, waan mana keessa qabdaniin of qaqqabuu yaaluu qabdan, takkaa of qaqqabuu qabdanii jechuudha. Saniifuu arra maaliin isin dhufe? Maaskii waan sadii dalaydu. Takkaffaa si diimessitii, takkaa si ibsitii. Lammaffaa fuula kee shaddeeyyitii. Shaddeeyyitii jechuun ni harkistii, takka akka fuulli kee walitti hin shunturre. Akkasumatti nam tokko tokko warra finniisni yeroo deeme asxaa dhiisee deemu, takkaa waan akka maadiyaatii, takkaa waan akka kalafaa, takkaa waan adda addaa rakkina fuulaa, yaani rakkina coraa fuulaa kana isinirraa fuutii. Akkasumas san malee akka gaarii irra daleedu maali? Colora fuula keessanii isiniif tokko gootii jechuudha. Nam tokko tokko fuulli isaa colora hedduu qaba. Ana amma na laala. Bikki tun kopha'a. Bikki tun kopha'a. Bikki tun kopha'a. Bikki tunis kopha'a jechuudha. Bikki ijaa tun haalan sensitive, haalan laaftuudha. Waan hin arge hunda itti fayyadamuu hin danda'u, takka waa hunda hin fayyadamuufi jechuudha. Yeroo na arkitanirraa, yeroo maaskii godhadhurraa bikka tana akkatti itti hin dhiyaadhu. Maaliif? Haalan sensitive waan taateef qoodan ishii, takkaa'uu halloon ishii, coraan ishii haalan laafa wanta kan dibuu jechuudha. Bikka biraa malee. Saniifuu halxaan tuni fuula keessan hunda, takkaa'uu yoo qaama dibattanis qaama keessan hunda colora takka isinii deebistii jechuudha. Yaani faayidaa hedduu qabdi. Keessafuu yeroo hedduu yoo dibatte, wallahi fuulli kee maasha Allah, maasha Allah, maal godhattee jaanii si gaafatan. Jarrabaame. Maal fayyadamu jirta? Takka kireema maal fayyadamu jirta? Nam tokko tokko kireema nama diimessu fayyadamee fuulli isaa badaa. Kana hundarra khalxaa manaa, takkaa'u kireema osoo hin ta'in waan natural, waan manaa qabdan waliin laayixanii fayyadamuudhaan bareedummina keessan eeguu qabdanii, takka bareedummina keessan laaluu qabdanii jechuudha. Khalxaan irraa maaltu na barbaachisaa? Wanni duraa asaasin nashaa jedhaniin, asitti maal akka jedhaniin hin beeku, boqqolloo daakamtuudha na fakkaata. Suuraa boqqollootii jira. Nashaa jedhaniini zura hayyee nashaa, aanan fiicaa goggogaa jechuu. Akkasumatti hurudaan na barbaachisaa. Hurudas malaaqaa cinaa, aanan malaaqaa cinaa, akkasumatti nashaan isiniin je'e kana no akka biyya hundatti kanas malaaqaa cinaa sadeen kanaa. Akkasumatti yogurt takka zabaadii takka urgoon na barbaachisaa jechuudha. Urgoo jaaniin isaa akka maqaa biyya keenyatti kanaan na barbaachisa. Urgoo hin qabu, saniifuu badaala urgoo maaliin fayyadamuu qaba? Maaliin fayyadamuu deema? Maa'al wardi jedhanii bishaan ililliidha. Bishaan kanaan fayyadamaa jechuudha. Sadeen kana walitti laaqee, kun afuraffaadha. Silaa maaligaa yogurt takkaa'uu zabaadii qabaadhee zabaadiidha waliin laaqeetiniin naaf laaffata, akka kireema, qawaama kireemaa naataa, powdera osoo hin tahinii jechuudha. Badaala zabaadiidha kanan fayyadama. Yoo zabaadii qabaattanii zabaadii fayyadamtanii wayyaadha jechuudha. Nasha takkaa'uu cornflour, khalaas. Akkasumatti huruda qimama hin qabne. Dhiyoo tana isinii himuun irraanfadhe. Huruda nyaataaf ta'u ha qimama qabu jira. Hurudni nyaataaf ta'u ha qimama qabu isiniif hin ta'u jechuudha. Gizee bittu huruda qimama hin qabne naturalan barbaadaa je'ii bitii jechuudha axxaararraa. Kana cinaa malaaqaa isiniin jeemi, huruda cornflouritti naqe, takkaa'u nishaa jedhaniini, takkaa'u boqqolloo daakamtuu jennaani sanitti naqe. Laala, aananitti naqe. Kun aanani wanniin kana boqqolloon daakamtuun tanaa jechuudha. Huruda, akkasumatti aanan daakamaa, dhiifama, walitti lallaaqetiin jira. Boqqolloon daakamtuun haalaan maxxantii, saniifin saanii ishitti naqee jechuudha. Sadii miti, afuraffaa maaliin godhaa? Bishaan ililliidha, warri jedhanii biyya tanatti bishaan ililliidha kana fuudhatini. Hayyee, waan sadeen asin laaqee, nashaa takka'uu boqqolloo daakamtuu, aanan goggogaa, huruda, khalaas, sadiimi. Afraffaan bishaan ilillii. Wayi, bishaan ilillii tun faayidaan ishiin qabdu guyyaa takkan akka gaariitti isin himaa usa. Dhugaan hedduu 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 bareedduudha. Akka gaariitti maali viidiyoo takka kophaa ishii waa'ee ishiirraan haasawaa. Kanas malaaqaa takkan godhaa jechuu, kanneen hunda akka waliin naalaa fi khalaas, qawaamni ishee akka qawaama kireemii akka laafaa narra yaa'u osoo hin ta'in akka kireemaatti hafuulatti dibadhuuti tahaa jechuudha. Walitti laaqee dibadheetiniin isin harkisiisaa, na obsa'a. Qallatee jira, saniifuu xiqqoo wanniidhaan itti ida'a nashaa. Akkatti walitti laaqeetiin jira. Haalanis hin qallanne, akkasumatti haalanis hin furdanne jechuudha. Mukawwinaata afran takkaa'u waan afran kana walitti laaqee, bishaan ililliitiin laaqee, takkaa'u yogurt takkaa'u zabaadiidhaan laaqee, yeroon fuula dhiqadhee, yeroon qaama dhiqadheerraa fuulatti dibadheetiniin, yaani dibadheetiniin, yeroon shower fudhadheerraa fuula kiyya dibadhee daqiiqaa 15, daqiiqaa 20 irra taa'ee san boodan dhiqadha. Ammas yoo heddumeessitanii gootan culbaa gizaaza keessa keessan, culbaa jechuun waan cuqqaallii qabu jechuu, gizaaza, pilaastikni gaariidhaa miti, waan naturalaaf yoo gizaaza ta'e wayyaa. Culbaa gizaaza qabu, cuqqaallaa qabu keessa keessaniititi san boodan firija keessanii guyyaa haga guyyaa 3, guyyaa 4 fayyadamuu ni dandeessan. Haasiyyaa ofiitiin taa'aa jechuu guyyaa afran san. Guyyaa afran boodan immoo akka expired ta'etti waan irraa fayyadamtanii qabda. Firija keessa guyyaa 4 yoo caale, guyyaa 3, 4 yoo caale hin fayyadamina, expired tahee jechuudha. Fayyadamtanis isin hin fayyadu, saniifuu hin fayyadaminaadha. Hayyee, amma akkuma isiniin jee, ijoolleen tiyya na jala boochii, furshaa fiduu hin dandeenye, malaa qubaaniin dibadhaa. Fuula keessan harkistii, yaani tishiddi albashara, fuula keessan akka hin shunturre gooti, ni harkisti gizee hunda. Koolijiina jaaniini, akka koolijiinatti, yaani koolijiina fuulli dhabee kannitiifi jechuudha. Saniifuu khalxaa dhugaan haalan bareeddu, wallahi haalaniin fayyadama. Gizee qaama dhiqattanirraa an saraaxaniin irraanfadhaa, gizee qaaman dhiqadhe hundaniin fayyadama yooniin jee isinitti hin kijibee jechuudha. Garuu gizee hunda gizee yaadadherraa nin, oh sorry, dubbiin hin taane, qoya, urudni nam. Hayyee, maaskiin tun maaskii koolijiina jedhamti. Maaskii haalan bareedu. Ammoo gizeen akkana jedhaan bakka qaama kiyyeetti shaddeeyyite argitanii. Maaskii tana dibattuudhaan tajaajiila takkaa'uu shuntuurii fuulaa ofirraa eeguu dandeessan. Ammas akka qaamni keessan hin dulloomne. Ammas maaskiin tun qaama hunda yoo fayyadamte coraa hundaaf ni taati. Coraa. Ayinaa coraati jiraa miti, ayinaa coraa hundaaf ni taati. Sensitive, yani hassaasa jedhaniin asitti, sensitivetis ni taati, akkasumatti coraa caadiitis ni taati. Coraa waliin laaqamtu takka malaxbaxa jedhaniin takka haasawuu hin danda'u. Na shaddeeyitee jirti sanii fi na harkistee jirti, saniif haasawuu dadhabe. Almuhum, coraa aynata hundaaf tahaa jechuudha. Saniifuu maaskii kana fayyadamtanii akkasumatti bareedumina, maaskii kana fayyadamtanii bareedumina keessan akka ajaa'ibatti eegu, akka yaani fuulli keessan isinii shunturre, akkasumatti fuula keessan color takka hundinuu akka ta'u godhuu ni dandeessa. Maaskii kana qofa mukawwinni isaa mukawwina afurii takka. Wanni si barbaachisu mana keessatti waan afurii: nashaa jedhanii takkaa'u boqqoolloo daakamtu akka afaan keenyatti, akkasumatti aanan ficaa goggogaa jechuu, akkasumatti maaligaa huruda jedhaniini, haa afraffaadha zabaadii takka yogurt. Kana fayyadamtee kanneen afran walitti laayixee fuula kee dibatuudhaan shuntuurrii akkasuma ofirraa eeda. Fuulli kee akkasii ifaa, yoo finniisa qabaate finniisni sirraa badaa deema. Maaliif? Wanni asirra maaligaa hurudni finniisa balleessa, aanan fuula nama rattabaa, akkasuma fuula nama harkisaa, nashaan fuula nama diimessaa. Kun hundi waliin laaqamee maal arkitanii jechuudha. Saniifuu khalxaa tana dibattanii bareedumina keessan eeguu ni dandeessanii. Narra goggogee daqiiqaa 10 waan taane, maashaallah, daddafee goggogee deemee fuula kiyya dhiqadhee dhufeetiniin isin arkisiisaa jechuudha. Hayyee. Kunoo fuula kiyya dhiqadheetiin jira. Fuula kiyya gizeen dhiqadhe, طبعا ziyuutan qabu hunda harkisee, fuula kiyya haalaan waan harkiseef jechuu, gizeen dhiqadhe booda gizeen akkanaaf akkana jiru fuulli kiyya wal harkisamaadha. Saniifuu deemetiin akkasi looshina fuulaa kan qabu fayyadamee dhufee jechuudha. Garuu wallaahi maaskii ajaa'ibaatii, maaskii haalan bareedu, maaskii haalan. طبعا gisee fuula dibattan ijarraa fagaadhaa, bikka tana hunda dibadhaa, qaama keessa, morma keessafuu, yani fuulli keessaniif yeroo takka takka morma keessan color takkan ta'u, saniifuu mormas akka ajaa'iba dibadhaa. Qaamas yoo barbaaddan qaama hundaa'u dibadhaa. Maaskii haalan bareedduudha, maaskii qaama nama harkistuu, nama diimessituu, akkasumatti nama color tokko, qaama color takkaa nama gootu jechuudha. Saniifuu viidiyoon tiyya ta'arraa kana fakkaatti. Kana duratti waan takkan isinii himaa qooya. Dubbii isinii heddummaa yani waan haalan isin fayyadu, gizee hunda namni akkana jedhee ta'u, kan akkanuma fuulli isaa oodaa, kan akkanatti gizee hunda bakka cinquma harkisu, yaaduma harkisu, hey, akkanan godhina. Fuula keessan ni shuntuura, dullooma, osoo umriin keessan hin geenye akkasitti dulloomaa deemtanii. Saniifuu fuula keessan hin harkisinaa, gizee hunda gammada. Akka jaan macluumaa tana turtuudhaan dhaga'ee, yeroo aartee fuula kee akka walii shuntuursistu, cadalaa jechuun xuncaa 500 ol harkistaa jechuudha. Garuu yeroo gammaddee akka fuula kee hohoflitu xuncaa 200 ol takkaa'u 300 gad sossoostaa. Saniifuu gizee hunda gizee fuula kee walii shuntuursistu, takkaffaa fuulli kee shuntuura deemaa, takka ja'a daftanii dulloomtanii. Gizee hunda maali bakka energyn ati qabdu, energyn tee negative jechuu. Saniifuu waanuma bada harkistaa jechuu jiruu tee keessatti. Akkasumatti yeroo hunda gagammadaa, hohoflaa, bal'inuma ofitti himtee, qalbiin tee keessinis ballattee, fuulli keetis gizee hunda hoflaa tahee, gammadaa tahee, ati gammachuma harkistaa, gammachumaa si dhufaa. Jiruun tee gizee hunda sacaada sacaada takkaa'u, gammachuu gammachuu, wafara, bal'ina, ifa harkaa deemtaa jechuu. Akkasumatti akka jedhan tootni waan ati yaadde harkisaa, yaani ati haalli kee haa amma itti jirtu waan ati yaadde takkaa'u waan ati harkistee siin ja'an. Saniifu gizee hunda hohoflaa tahaa, maaligaa gaggammaduu tahaa, cinqii cinqii ofirraa oofaa, cinqii dhugaan bakka shayyaraa. Nama beektan hundan nama hedduu fayyadamuu beeku fedhuu jira. Saniifuu tanan isinii dhaamaa, yeroo teessan qaalii naa kennitanii na dhaggeeffatu keessaf hedduu hedduu na galatoomaa. Hayyee, nagaan naa tura.